Da'waadha qopheessaa. Ilmiidha dabarsaa. Tawxiida burrisaa. Shirki dhabamsiisaa. Tawxiida burrisaa. Shirki dhabamsiisaa. Sagalee Islaamaa. Oromoo Da'waa TV. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obbolowwan Islaamaa, obbolowwan Oromoota, abbootii afaan kanaa, bakkuma jirtan cufattu, Orobbaa jiraadha, Ameerikaa, Astoraaliyaa, Afriiqiyaa, Asiyaa, halkanii guyyaa, waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eegaan Rabbi faarsee, nagayaaf rahmata ergamaa isaa irratti buuseen boodatti, walqunnamtiin teenya daandii TV Islaamaa gubbaan, takkaawuu TV Muslimootaa gubbaan, takkaawuu TV Muslimoota Oromoo gubbaan walqunnamuun keenya irraa, qabxiin teenya waan amma yeroo ammaan tanaa deemaa jiru wajjiin irratti siisan irratti xiyyeeffanna jechuudha. Sunis akkuma isin cuftinuu beektanii takkaahuu yaadattanitti, barri 1440 eegalamarraa eegallee hamma Rabiic al-Awwal guyyaa 12tti warreen nabii keenya alayhi salaatu wassalaam akka yaada isaaniitti jaalatan takkaahuu kabajan amatatti hoggu takka qoonqoodhaan takkaahuu waa qaqqaluun kagaala danda'u, ka dibootii danda'u, ka goromsa danda'u, akkuma san hoolaa fi korbeessaan, ka san dhabelleen affeellamaa fi micciirraadhaan guyyaa kana kabajan jechuudha. Duuba tanaaf jecha Muslimoota cufa warreen gartee Nabi Mooluuk kuni akka aqiidaa Islaamaa keessatti arkaana Islaamaatti warra laaluu jira. Warra arkaana iimaanaatti laaluu jira. Hogguma takka illeehuu wanni addunyaa tanarratti humna qabu waan mangistiin tinniftu. Mangistiin hogguma takka illee addunyaa irratti waan tinniftu waan mangistii heera mangistiitii wajjin deemu, ta Islaamaa wajji deemtuu miti. Tanaaf jecha addunyaa tanarratti mangistiin cuftinuu suufiyyaa hedduu jaalatti. Suufiyyaa wanni gammachiisu, fedhinnaan isaanii, ilaalchi isaanii isaan kabajamanii jiraachuu, jiruu mataa isaanii sababaa Nabi Mooluudiin daandii adda addaatiin qophaa'u. Tanaaf jecha mangistiinis odoo baaxilarree dogongora hedduullee qabaattee namoota akkanaa kana wajjin dhaabbatteeti hamma biyya garii keessatti bulchaan biyyaa bakka sanitti argamee. Ummata kana jeynoomsa jechuudha. Maaliif? Jarreen kuni jiruu mataa isaaniitii fi aangoo isaanii malee wanni islaamummaa isaan hin yaachiftu. Tanaaf mangistiin warra gartaa rakkoo ummataa irraa dubbatu, rakkoo biyyaa irraa dubbatu, rakkoo mangistiin qabdu irraa dubbatu aduu illaalti jechuudha. Tanaaf jecha haqiiqaa jirtu takka ummata keenyaaf bakka jirutti waan kana ibsuun odoo gartee garii gariin faan gartee hoggaanii fi waan kanatti himan irra ulamaa'iin gurguddoon addunyaa irratti Masriidha. Masrii faanu kunoo dirree kubbaa bahaniiti ra'iisni biyyaa dhufee kabajaa jedhan. Yaa jara keenya, dubbii waa akkasii miti. Arra wanni gartaa tifoozoo qabu cufti namni haqatti fudhata. Ammoo wanni sun baaxili. Wanni gartee haqa awwaale tifoozoo dhabaatu awwaale. Tanaaf dhugaa takka ta jirtu qilleensa kana gubbaan hamma dandayamutti walii ibsina. Ta duraati, gabaabdumatti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkuma keenyatti abaaboo qaba. Namarraa dhalate karaa abbaatiinis nama 21 abaabuunsaa takkaahuu 22 biran kutu, lammiinsaa bakki itti dhaabbatu Adnaani. Adnaan kuni hortee ilmaan Nabiyyallaa Ismaa'il irraa. Ismaa'il ibn Ibraahimi alayhi salaam. Alayhim assalaam. Karaa haadhaatiinis nabiin keenya abbaan isaatii fi haati isaa abbu shanii walitti dhufan, isaan lachuutu ummata Arabaa keessaa Qureeshidha jechuudha. Haa ta'u, nabii keenya duuba isa jaalachuun warreen garteen nabii kana jaalachuudhaaf guyyaa 12 kana walitti dhufan daliilli isaanii maalii walaa ibsinu. Warri immoo hin jiru johoo daliilli isaanii maalii waliif haa ibsinu, qalbii fi gurra walii haa kenninu. Ta duraati, jaalalti nabii amatatti hoggu takkaa miti. Nabi fooniin hin jaalatan. Nabi aangoonis hin jaalatan. Nabii Rabbii daqiiqaa mi sekondii cufatti jaalachuu qabna. Guyyaa miti, daqiiqaa mi sekondiitti nabii Rabbii jaalachuudha qabna. Tan amatatti jaalatan kuni ummanni kuni maal daliilli isaanii maalirraahi, akkuma san yoomi as wanni kun karaa godhamee walii haa ibsinu. Ta duraati, isin cufti akkuma yaadattaniittu warreen beekumsa waan kanaa qabdan takkaahuu warri beekumsa waan kanaa hin qabne akka beekutti, eega islaamummaan addunyaa tanarratti if jaartee tan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti imaama bu'ura sossoone Madiinatti bu'ura jigiinsa hin qabne eega godhatteen boodatti, alaabaa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaan eega Makka Ka'abaa irratti ol fuudhamteen boodatti, guyyaa tokko nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa yaadannoo guyyaa kanaa godhee qaba. Guyyaan kun akkan irraanfatamne takkaa dhaammatee, tanaaf jecha akkuma yaadanittu hin irraanfannettu nabiin keenya akka Orobbaatti bara 570tti dhalate. Akkuma san abbaan isaalleen bara 570 kana du'e. Haati isaalleen isaa umriin isaa amataa jahaatirraa duute. Gaafa inni dhalate irraa eegallee namni dura harma hoosise guyyaa 3 haadhuma isaati Aamina. Aaminaa boodaan namni looysise Thuwaybiyya al-Aslamiyyaa ta jedhan kaadimtittii takkaahuu gabrittii Abii Lahabi. Waan nama ajaa'ibsiisu gaa, warreen gartaa arraan tana daliila moyluudaa himatan qissaa Thuwaybiyyaa tana fa'a. Thuwaybiyyaan tuni gaafa nabiin keenya dhalate isin gabrittii Abii Lahabii fiiydee Abuu Lahabii dhayxee. Ilmi obboleessa keetii dhalatee jettee itti himte duuba. Gammachuu saniifi Thuwaybiyyaa ataqe inni. Mee waan ajaa'ibaa dhaggeeffadhaa. Abuu Lahab kanaa du'e duuba. San namni manaamaan arkee akkami qabriin jedhanii gaafatan. Qabriin guyyaa cufa ibiddi narraa gartee hin qooru guyyaa isniinaa malee jedhe. Guyyaan isniinaa sun guyyaa nabiin dhalate. Guyyaa san wanni niin gartee ibiddi narraa qabbanaawuuf guyyaa ati Suwaybiyya al-Aslamiyya ataqxeef gammachuu dhaloota nabiitiif jecha tanaaf ibiddi sirraa qabbanaawaa naan jedhan. Laalaa manaama kana daliila godhatanii deemmataan warri moyluuda jiru. Manaamaa beekadha. Takka. Talammeessaadhaa yoo karaa daliila qur'aanaa deebite maali yoo jedhaniin aayatuma rabbiiti qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidaalika falyafrahuu huwa khayru mimmaa yajma'uuna rabbiin jedhan. Fadliin maali? Islaamumma jedhan. Wa birahmatihiin Nabi Muhammadi jedhan. Tunis takka waan ajaa'ibaati. Duuba tanaaf jecha yoo kanallee akkas jettan taatan shari'aan waan namni if biraa godhatuumi tan rabbiin namaa godhee ergamaan isaa namaa ibsu eega dubbiin akkas taate Nabi Muhammad guyyaa tokko Eega Islaamummaan bu'ura hidhatteen booda firraa hudhiisichin durattillee haga Aaminaan jirtu haga Haliima Sa'adiyyaa bira baadiyyaa warra Xaa'if taa'e guyyaa tokkollee namni isaaf godhe jira hin jiru. Gaafni san jaahilummaa yoo ka jennu taate amal lamaan Abdulmuxalib isa tajaajile isa umriin isaa ama saddeeti guyyaa tokkollee godheefi hin goone. Ni hun beekan. Abdulmuxalib eega addunyaa irraa deeme. Ilma isaa abbaa Ali ibn Abi Xaalib Abu Xaalib dhaammate. Guyya tokkollee Abu Xaalib hamma umriin isaa amata 12 illee wajjin deemaa ture karaa biyya Shaamii takkaa godheefii hin goone. Achirraa as deebisi. Hanga Abissaa'ibii fi naggada Makkaa keessa hagammallee ijoollee wajjin re'ee tiisu kana hoo takkaa godhaniifi hin goone. Ee gaafni san rakkoo ka jennu taane. Haliimaa Asaadiyya Haliimaa Khadiijaa bint Khuwaylid Khadiijaa bint Khuwaylid warra isaanii ka dura fuudhan isaa umriin isaa ama 25 isii amata 40 ta isaan duratti nam lama heerumtee Abu Haalaa fi Abu Atiiq nama je'an takkaa'u Atiiq ibn Aayid nama je'an jara lamaan kana heerumte ilmaan afur dhalte guyya tokko Khadiijaan gooteefi hin goone. Khadiijaa nabii keenya wajjin ama 25 jiraate ama 25 kana keessa takkaa Khadiijaan goote arra gaara koon qabu hin goone. Mee waa ajaa'ibaa jala deema. Khadiijaan duute eega addunyaa irraa deemte radiyallahu anha booda nabiin keenya Sawdaa fuudhan isii umriin siidhaa ama 55 nabiin keenya umriin ama 50. Sawdaan gooteefi hin gooneef. Xayyib dubri nabii keenya yeroo san lamaatu heerumee jira. Zeynabaa fi Ruqayya. Jarri kun takkaa godheefi hin gooneef. Xayyib Khadijaan duute nabiin keenya amata 13 eega Makka turaniin boodatti karama Madiinaa deeman. Eega Madiinaa dhaqan. Bu'uura dowlaa Islaamaa achitti kaayanii arra mirga ankatan guyyaa tokkollee nabiin keenya godhate hin goone. Dabri nabiin addunyaa irraa deeman baatiin keessatti addunyaa irraa deeman Rabi'al Awwal guyyaa 12 jenne. Laala ammas dhaggeeffadhaa dogongora bakka tana jiru. Nabiin keenya duutii guyyaa 12 yoo jenne dhaloonni niis 12 beekadhaa. Guyyaan nabiin dhalatees 12. Guyyaan nabiin du'es 12. Lachuu baatiin Rabi'al Awwaluma. Sajarri kuni dhaloota nabiitiif haflaa godhamo du'a nabii rabbiitiif godhaa kunis waan laalcha qabu. Walumaa galattu warri siyaraa cuftunuu warratti walii galan eega wal dhabbii hedduu guyyaa isaan dhalataniirra. 12 Rabii'al Awwal irratti walii galan. Walii gallee tamaam nabiin keenya addunyaa irraa deeme, namni isaan khaliifaa, nama lubbuu isaa tana if kennu, ka isaa wajjiin goda keessa jiraate, ka isaa wajjiin Makka irraa ka'e Madiinaa seene eenyu? Abuu Bakri, soddaa isaa. Abuu Bakri haga mootummaa isaa keessa takkaa godheefii nabii keenyaaf hin goone. Umaroo isa boodaan fuudhee godheefii hin goone. Uthmaanoo godhee hin goone. Aliyyi hoo godhee hin goone. Hasanii fi Huseenoo hin goone. Namni joollee nabii keenyaarraa booda aante, tan nabii Rabbii dhaloota isaanii du'a isaanii booda addunyaarra jiraatte baatii 6 qofa, irra jaalatamtuu dubra nabii keenyaa radiyallahu anhaa Faaximaadha. Faaximaan hanga kana keessattis guyya tokko illee hin goone. Sa duuba waan joollummaa nabii Rabbii keessatti hin dalagamin, ta dardarummatti hin dalagamin, ta eega bultii ijaare hin dalagamin, ta eega Rabbiin isa erge hin dalagamin, ta haga Makka jiru hin dalagamin, ta eega Madiinaa dhaqe takkaa hin hojjetamin, ta Abuu Bakrii fi Umarii fi Uthmaanii Aliyyi cuftinu, sahaabaan cufti, sahaabaa boodaanillee attaabi'in, atbaa'u taabi'iin illeen takkaan godhin, wanni kun eessaa dhufe? Dubbiin bakka tana amma. Bakki inni irraa dhufe ta duraati. Mawluunni mul'achuun ama 350 takkaayuu ama 400 irratti. Bakki inni itti mul'ates Qaahira lafa ja'amtu biyya Masrii tana. Warri isa mul'isee karaa godhe dowlaa Faaximiyyaa. Dowlaan Faaximiyyaa tun isin dowla Faaximiyyaa miti, qabiilaan tuni Ubaydiyyuuna jedhaniin. Ummata Ubaydiyyiin kana ummanni kun Shii'a. Shii'aa tanan fedhu ummanni yoo horteen takkaa'uu dhaaliinsi mootummaa Abii Bakrii, Umarii, Uthmaanii, Aliyyiin deemtu odoo deemtuuti harka Shii'aa buute. Gaafa kana ummanni jaalala teenya hin qabu, akka isaan nu jaalatan haa goonu jedhaniiti Nabi Moyluud dowlaan Faaximiyyaa jedhan tun, tan shanyiin isiidhaa Ubaydijiina jedhan, isaaniitu karaa godhe. Moyluunni isaan karaa godhaniis kan nuti amma tokko beeynu kanaa miti, Moyluuda jaha. Moyluuda jaha. Moyluunni duraa ka dhaloota Nabii. Ka lammeeysaadhaa ka Faaximaati. Ka sadeeysaa ka Aliyyiiti. Ka afreeysaa ka Hasani. Shaneeysaan kan Huseyni. Jaheeysaan ka amiira khaliifaa yaroo san biyya san bulchuuti. Moyluunni jahan kun akka kabajamoo godhan. Maaliif gootanii jennaan, mangistiin takka hoggaanii fi jijjiirama fiddu waan ummanni gartee irraa gammadu, waan ummanni itti gammadu uumatti. Amma bakka tana maaltu arkame? Nyaanni bilaash tahuu, gaalli qaqqalamuu, dibootiin qaqqalamuu dhaloota nabiitiif. Dardaraa fi dubartii dubri bakka kanatti walin laaqamiinsi, ikhtilaaxni argamuun waan dardaraa fi dubri jaalaturraahi walin laaqamiinsi. Bakka tanatti duuba ummanni gartee itti duudee nabiif jecha isaan fudhatanii maqaa Ubaydiyyinaa san dowlaa Faaximiyyattiif jijjiiran duuba. Faaximiyyaan tami? Intala nabii keenyaati. Nuti sanyii Faaximaatiif hin jenna. Kanarraa qulqulli walitti hidhannaan qabu. Faaximaan Qureeshiidha. Jarri kun ammoo Faarisi. Akkasitti duuba toora amata meeqaa haala kanatti Masrii keessa turtee booda Al-Afdal Amiirul Jiyuush namni jedhan dhufee waan akkasitti ummanni kun dalagu kana baaxila jee jijjiire duuba. Inni kun oofee isa boodaan eenyu dhufe? Abu Sa'iid Kowkabuurii dhufe. Abu Sa'iid Kowkabuuriin kuni warra Irbili. Irbiliin tuni dowlaa cimtuu jabduu ta'arraalaan tana akka namuu beekutti Kurdistaan jedhamtu tana. Kurdistaan tuni bakki tuni Kurdii jedhan kun ganda eenyuti? Ganda Salaahiddiin Al-Ayyuubii ganda isaati. Amma duuba Al-Muzaffar Abu Sa'iid Kowkabuurii namni jedhan mootii bakka saniiti. Isaatu moyluuda kana gartee achitti eegaa Al-Afdal Amiir Al-Afdaliin kuni balleeyse haaraya deebise. Achirraa faca'eeti addunyaa tana cufa keessa deeme duuba. Waan kana maaltu gabbise? Bakka cufattu Suufiyyaadha. Suufiyyaan damee 500 oli. Masrii faa keessatti. Nama Muhammad Yusuf jedhaniin Albuusirii ka jedhan kuni nama laal jazbummaa keessa Ka'abaa waan biraa dhiisi, wa annal beeyta xaa'ifun bikhiyaami, shi'rii keessatti waan biraa dabree Ka'abaadha barbaada, isin horii meeqa baaftanii dhayxan sun, ani mataa koo as dhufteen naannoyti. Warri mooluuda gaafa namni du'ee fi kana qaraatan qaraa bakka san laalame. Wa annal beeyta xaa'ifun bikhiyaami naani shir jetti agarte. Duuba bari ma yaa man liman aluudhu bihi ugaa shi'irii bakka tana keessa jiru, namaan du'aa fi rakkoo fi cinqiif waa hundaaf isa yaammadhu ja'a bar, kalimaa shirkiidha Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Duuba addunyaarraa achirraa faca'ee addunyaa tana keessa bal'achuun waan uummanni suufiyyaa bu'aarra arkaturraa jechuudha. Karaa qonqootiinis, karaa gargaarsaatiinis, karaa ziyaaraatiinis. Hoggaa jennu namni tokko fedhee Shaadalii haa ta'u, fedhee Rifaa'ii haa ta'u, fedhee Tiijaanii haa ta'u, kanuma ta'e haa ta'u, Ismaa'iliyyaan, Faaximiyyaan akkanumatti oofi, jarreen kun cuftinuu Islaamummaa aqiidaa qulqullii dhawuu irratti harka tokko. Warri immoo zamana san booda dhufe, kanneen biyya teenya keessaa fakkiidhaaf jiran, akka gartee warree biyya Arabaa irraa dhufe, Sheekh Hussein Baalee haa ta'u, akka Abaadir biyya Harar haa ta'u, akka gartee Ahmad al-Badawii ka Masrii kana haa ta'u, akka Ibraahim Iddasuuqii haa ta'u, kanneen akkanaa duuba addunyaa tana keessatti warreen waan kana bal'isan fakkaataa jara kanaati. Tanaaf jecha nuti gartee dhaamsi dhaamnu maal, akkuma dhageessanitti akka wanni kun arkaana Islaamaa keessa hin jirre, akka wanni kun arkaana iimaanaa keessa hin jirre, akka waan kana godhaa jedhee dhaamsa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dhaamsan godhin, akka nabiin keenya warra isa boodaatiif illee dhaamsan godhin, akka Abubakrii fi Umarii fi Uthmaan illee waan kana hojjetin, akka gartee dubri nabii keenyaa tokkollee hin hojjetin, akka gartee sahaabaa warri dhaqqabellee waan kanan hojjetin, kana gartee wanni isin hubachiifnu duuba. Tanaaf jecha haga dandeenyutti warreen gartee biyyarraa ala bahan, biyyuma fedhe haa ta'u, biyya namaa keessatti warri waa wali guuree nabi mooluud naa godhaa abbaa kiyyaaf jettanii waa ergitan, Rabbi sodaadhaa, waan akkanaarraa if qusadhaa. Akkuma san warri gartee ala baanee waan kana hojjechaa jirtanoo, bakka jirtanitti Rabbi sodaadhaa, wallaalaa wahid dalaydanii aadaan badduun sii fi warra ati jala deemtee fuula Rabbii duratti aaqibaa booddee kasaaraatii duuba. Tanaaf jecha warreen gartee warra gartee isaan dura dhaabbatu wanni kun baaxili jechuudhaaf yookiin wahaabi yookiin akraari maqaa ju'uun gartee ummata ulamaa'ii kafarsiisu, warra gartee suufiyyaa kana keessa warra Imaamu Ahmad, akkuma san akka ulamaa'ii gurguddoo zamana boodaa kana, akka Ibn Taymiyaa fi Ibn Jawzii fi Ibn Qayyimii fi akkuma san ulamaa'ii yeroo boodaa akka Allah yarhamu Muhammad ibn Ibrahim, akka Sheekh Abdul Aziz bin Baaz, akka Uthaymiin, akka Sheekh Abdallah bin Jibriin, ulamaa'ii biyya aqiidaa qulqullii tana warreen sababaa kana keessa ulamaa'ii kana kafarsiisu jira duuba. Inumaa san bira kutee warra waan kanaaf jecha wahaabiidha jechuudhaan ulamaa'ii haramaa kana warra salaachisu boodaan hin salaatinaa warra ju'u jira. Jaahilummaarra. Duuba tanaaf jecha yaa jara keenya, waan kanarraa if qusadhaa, wallaala deemaa jiru kana waa baradhaa, bakka gartee waan kana godhuudhaaf addunyaa teessan kasaartan, mee masgida jaara, mee madrasaa jaara, mee beelawaa beela baasa, mee eela qota, mee koolleejii takka, kulliyyaa takka jaaraati bakka ilmi namaa itti fayyadamu godha. Mee mana yataamaan, mana eeytaamni gartee keessa taa'ee ijoolleen itti waa barattu yaada. Kanaa kun sadaqaa jaariyaa isiniin jedha. Ammoo horii qaltee nyaachuun kee waan arra nyaatte borukkaa sagaraa udaaniitiin dheyxu beeki. Akkasiin hisaabamne beeki jechuudha. Sadaqaa jaariyaa feetaa abbaa keetiif, yaa nama dandeettii qabu, maqaa abbaa keetiitiin mooluuda tokko, masgiida tokko jaari. Eelee tokko qoti. Si galee? Barsiisaa tokko damoosa danda'i. Imaama masgidaa gargaari. Mu'adhina gargaari. Warra ijoollee qaraaysuuf damoosa baasi. Kuni waan sadaqaa hin cinne haadhaa fi abbaan kee irraa bu'aa arkatan addunyaa tanarratti waan akkaawuntiin isaa dhuma hin qabne jechuudha. Akkuma beeytanittuu gaa duuba waa insha Allahu ta'aala yoo Rabbiin nuun fedhe marsaa lammeessaatti tahu takkaahuu guyyaa biraatti tahu insha Allahu ta'aala.